Jaalatanis jibbani. Hojjadhee dubbadhe malee kan ittiin kennin, kan hin kennineef, kan nyaachifne, kan obaafne, kan du'aaf jireenyi isa qubi hin qabne akkanumaan lafa kaa'een dubbadhu. Uf guutadhee, afaan guutadhee dubbadha. Takkaa eegi waraani bilisummaa Oromoo na fidani, qabsoo bilisummaa Oromoo eenyullee takka irra nan deebifne, ammallee irraallee na deebisuullee hin danda'ani, takkas nan deebifne. Diinni nus na dhadhabe, maali kooni kaani waliin qabsaa'e, diinni nus na dhadhabe. Abbaa feetan gaafachuu hin dandeettan, kun osoo hin kibbatana. Kijibaan na fagoo qabata. Gaaf qaccaatiif gaaf jijjiiramallee dhirti wal been hin jirti. Namni waliin been kaadharaa hojjette garriin. Isa warri waraani bilisummaa Oromootiin hattuu jedhu jaliyaa ta'e, namni hattuunuu isa hantuun akkoontii lama beesee naqattee tataa'u jirtu. Hattuun akkoontii lama torii gargalchite. Waraani bilisummaa Oromoo kasoonii kibbaa waan inni ajaji baasee jiddi galeessa waraani kutaa hagam kee jirmizimaani kaabaas jiddi galeessaas lixaa fuula waleejji cufa. Koottaa nu gargaara. Miseensi waraani bilisummaa Oromoo kakalee, ummati Oromoo deeggaran kalee, hunoo madaan ciimna, kunoo beelomnee ciimna, nu gargaara, nu bir dhaabbadha, diinii halkanii guyyaa kokkee nu qabee jajjaa jedhe. Ennaan namii sanattuu gootanu miseensi waraani bilisummaa Oromoo kasoonii kibbaati. Hattuu jettaniin hoogganoota waraani bilisummaa Oromoo tasoonii kibbata haasofteeni hattuu jettanii arrabsitan. Mee hattuun eennan, ummati Oromoo eenyuun hattuu jedhe? Waan kennaan nu hima. Cibra soddon booroo faa warri haasa'e. Warri diinaan kokkee wal qabuu jiruun hattuu jettani. Qabsoon uummata Oromoo yoo uummati Oromoon gargaarreenti gargaararee hattuu muku jalaayya yaatan taana. Isan tima gattaa'ee. Akka isa muku jalaayya yaatan kana bilisummaan akkanaan dhufti. Bilisummaan akkanaan dhufa. Uummatuma Oromoo akkasiin bilisaawa. Wal gowwoomsuun kalee dabartee, wal gowwoomsuun dhugaa wal timnee, dhugaa irratti walillee ni qabsoo dachaana. Sobu walit dubbannati, sobu abbaa feeti birteette, muka feeti jalteette, ati sobu dubbatte, sobi hammaan tana akki durii kaan isaniin dhokatu obsaa isaniin jechaa dhadhee dhadhabne. Amma yoomumallee hattuun ijoolleen teennin. Keessatti mirgichii waraanii haasa suniin ijoollee Booranaati. Nu hattuu wallaahi, anni waan kennaanini balchummaa waan kenne malee, balchummaa qabdanii nu gurguruu barattan malee, hanni waan kennaanini. Anni waan kennaanini har'as borii sir dhaabbadhe jedha. Waan atanuu hin beennu. Duddan nama baannee duddi nu ciniinan beennaa malee. Duddan nama baannee duddi nu ciniinaa turtanii malee bar waan hattuu wanna hanni waan kennaanini. Amma uummati Oromoo maaliif waraana bilisummaa Oromoo gargaaraani dubbi gadi baasuu qabdanii, hattuutti hattuu namaan jedha. Yoom hattuu taane nu? Hattootii sanii. Hattootii ankoontii lama beese gargar galfattee waraani bilisummaa Oromoo kokkee qabdee bira jaanjitu. Yoom soonii hibbaa taate? Yoom cibra soddon booro taate? Beesa itti buusanuu yoomi waraan kaabaa taate, kibba Oromiyaa taate? Yoom waraani jidduu galaa taate? Yoom shanyii taate? Isanti gargaariira ta'e waan ofii gargaariirattanii nu arrabsitanii. Sirii teessanii akka namii gadi sanii noomni nuuf hin godhina. Warri ofirraa dubbachuu hin danda'u nutti dubbata, nutti irra dubbata warra. Waan nu garaa baannee deemnuuni akka uummata Oromoo kan saandhee nu dur kennu nun godhina. Dubbi teennaaf dubbi teessan ta dhugeeffatan, uummati Oromoo ejjennoo eenyuti iyyuu hin beeka. Ejjennoon teenna immoo ejjennoo bilisummaati malee ejjennoo annaatiin hin qabnu waan annaa. Yoo manne taksumuun uummata Oromoo nyaan keennatti itti dhabame. Qabeenyi Oromiyaa keessa lakkisi, ka keenya qabeenyi itti dhabe. Waraanni bilisummaa Oromootiif jedhee, ilmaan uummata Oromootiif jedhee, ka keenya kee jiru qabeenyi isatti dhabe. Kakare dureessatti, kakalee dukkaan isa miyyuutti horii itti dhabaa ture. Takkaattuu nuun hin jenne, yoo nama malkaa dabarsinee duddaan nan baanne namaan dabarsin malee, ennaan kalee ajajooti soonii hibbaa taboorana haasofte jennaani hattuu ta'an eeyomaa fudhachuun beektu, tanaaf hattuu taate dhugateessani. Maan calleessan dur kaa'uu beenna malee waan atan hin beennu, anni waan kennaan hin ufi minaaf hin jenne. Arda Oromoon balloon kutaa 11 addi nu baafti, kutaan 10 addi nu baafti. Yoo nu hattuu taaneef, yoo nu hattuu hin ta'in, dhalaa kormaalleen namichi qabsoo Oromoo keessaa mul'ate. Yoo martanii luuxxistanii akka goollichi dheengee maraachistanii galchitan malee, namni tokko akka hattuu hin ta'in hin beekna, ammoo icciitii teessan adoo nu gadi hin baafne of gadi hin baasina. Yoo waan gabbaasan barbaaddani, wallaahi billaahi, ka warri sun waan takka hin dubbanne ejjannoo teessan irra calla gattaa'ee waan isan qabsoo Oromootti hojjechuu jirtan sirii teessan gad baasa. Hattuu taaneen warri suma waraanni bilisummaa Oromoo na gargaara, waraanni bilisummaa Oromoo ka uummata Oromooti, yoo uummata Oromootiin na gargaara badii maal qaba? Qabsoo isan Asiin ga'e jaliyaa ta'e attuu amma attuu filtanii jalsusutan tana tanatti filee asiin ga'e seeta. Warruma kalee isan attuu jettan sun bari faaja isaaniiti, dadhabbii isaaniiti. Jaalattees jibbitee qabsoon ta'u uummata Oromooti. Maal fiddan anatti isan hin jedhi? Wanni takka wanni isan fiddan hin jirtu. Ati jaalatte moo ati jibbite? Ati nattu ati moo ati maal feeti jette? Ummati Oromoo kaabas kibbas irra dhaabbatee waraan isa gargaara. Taqar dabarte malee ittiin taphattanii qabsoo uummata Oromoo illee burjaajessitanii. Soba keessan quufee ummati Oromoo. Soba yoo bilisummaa gaancuuf mammartanii urkeen nama keettan quufee ummati Oromoo. Anatti sitti himaa gattaa'ee. Natti gattaa'ee sitti hima. Quufee waan isan ummata kan irratti hojjettan. Warra adoo bilisummaan hin geenne waan dhibii hojjetu. Maan wanni ati waan dhibii hojjettuuf? Uummati gowwaa argatte wa dubbata cuftii isa mata urkeen naqate. Maal nuun jedhan? Maal siin jedhan? Hattuu hattuu ankoonti lama torii naqatti tana amma nami wan jedhan kasii wa jedhan. Si maal siin jedhan? Ati uummata Oromootiif loluu jirta. Uummata Oromootiif lolchiisuu jirta. Maal wanni siin jedhan? Gad baatee adooti mammarattee teettu madaan teentinimaan teenna tokko waan takka hin ta'in. Gad baatee ofirraa uummati kan kee qabsaawaa kan kee kakalee. Lakkii faqqadaan nama harkisu, faqqadaan galee kaambii jira. Kaambii abbiyyuun akkitti tangaas dhabee faqqadaan abbiyyuu birtaawa. Toftaa keessan nun gowwoomsina. Faqqadaan abbiyyuu birtaawa san bilisummaan feetanii guyyaa cuftu martanii urkeen nu kaa'uu barbaaddani. Gowwaa deema urkee kaawa uummata Oromoo yonni gowwaan taatiin daqar dabarte malee burjaajessitanii urkee sin naxxani. Dura adii isan timina wanni nu san dhossin hin jirtu. Wanni san uummata Oromoo gowwoomsitanii fi haftee jirti ammaan tan maan ennaani nu arrabaaf jennee waan takka hin dhabnu. Anillee waan kennaaniin arrabaallee hin qabu. Intal Booranaa, intal Balchaa, intal Abbaa Gadaati. Intal Karrayyuuti ammallee. Intal Jaatanii Aliiti ta waan takka. Amtuu uummata Oromootti hin dubbattu ammoo kiyyiba achi hin geettu arti hin kennu. Ta dhugaa dhugaa waaqni nuun dhala kanatti kennee isanti dubbannu dhugaa guliyyaatani. Soonii kibbaa cabsitanitti eessa galtanii ejaanjitan amare amma cawaa cawaa ijaarrattanii amma soonii kibbaa cabsitanii ola ejaanjitan. Gaafan du'ee dabra cabxe sooniin kibbaa ana jedhe agabutti bula. Jaalattanis jibbitanii. Warri waraani bilisummaa Oromoo cabsitanii ankoonti horiin naxxanii tateettanii horiin sun takkaan ankoontum keessatti isa waliin salphata. Takkaan daqiiqaa ammaa irraansitanii horii waraani bilisummaa Oromoo gadhiisuuf qabdanii ciniin teessan cufu baatee nyaadhamtanii harka keenya jirti. Waan takka fiduu hin dandeettanii. Shiri isan qabsoo Oromootti hojjettan. Shiri isan miseensota waraana bilisummaa Oromoo wal dur dhaabuuf ejaanjitan. Cuf uummati Oromoo hayii ba'eef. Gowwaa malee warri isan jala yaa'ee gartee isanii hooqa malee warri isanii hooqa malee hoxxuu teessan malee hayii nuu baate. Hin jirtu lamnu nyaachisuun ammaan tan. Lamnu nyaachisuun hin jirtu. Ami bilisummaa barbaanna nyaadhamnu lam. Yoo ammoo maaliif hin lolleen arraba taate boris illeen jedhaan iftaanis illeen jedhaan. Ta dhibi ittiin dabu kabaja qabaa har'as boris amma maaf hin lolini ardaan ati kee jirti ma badaa ana jedhe borillee ir dhaabbadhe jedha. Borillee hoo ir dhaabbadhe jedha soda nam takka illee hin qabu. Bilisummaan barbaadan isan. Asi warri waan waan qabsootiyyuu maana qabsootiyyuu hin beekne qabsooti gowwoomsitanii muk jalaa rartanii soofa jallaxxanii. Warra kalee uummata Oromootiif qabsaa'ee soofaa jala tawwaaltanii. Maqaan isan doorsisanii maqa faqqadaati. Maqa Daawwit Ibsaatiin doorsitanii doorsiftanii. Gar keessanuu wa dubbata maddii qabatee tataawa. Dadhabbii isaa kalee taan nyaattee. Lafee isaa takalee cabxitaan nyaattee. Bara gabuu bulee si kennaa ture. Atirraan keeyyanneeyyuu bilisummaan na callaan dhufti si calla isan callaan hin dhuftu hin kijibinaa. In kiyyibinaa naggattaa'ee sanin jedha. Bilisummaan uummata Oromoo kutaa 11 ejjannoon isaa tokko taate walii galtee dhufti malee tooftaa isaan ooftan kanaan bilisummaan hin jirtu. Talettee waraani na qabsin akkaawuntii lamatti horii gargariittanii yaa wanni itti bantanii oofuu jirtan qub qabna, ejjannoo teessan cufa qub qabna. Ejjannoo teessan cufu qub qabna, wanni namni qub hin qabne hin jirtu. Homaa hin fiddan ammoo. Homaa hin fiddanii. Nu ammoo namni nu gam takkaayyuu malkaan dabarre takkaayyuu yoo dhugumaan nu haqaan qabsoo tanaa doone beekan kennite dhabame wallaalan kennite dhabame Boorani cabsinaa gursi calaw kibbi Booranaa ilmaan Boorana dhalaaf horman gursi calaw ati sila gowwaa gowwaa afaan qabanii deemanini isa warri nam jala yaa deema nam jala yaawa jala yaate nu yoomumallee nam jala hin deemnu. Yoomumallee yoomumallee nam jala hin deemnu. Dhugaan nam jala deemna, kijibaan nam fakkaannee nam jala hin deemnu. Fakkaate bulaanii afuu qaba ammaan tan fakkaate bulaan bar cufa afuu qaba nurra. Agyoomi fakkaattanii uummata Oromoo gowwomsitanii, agyoomi fakkaattanii uummata Oromoo dhamaasitanii, agyoomi fakkaattanii qabsoo uummata Oromoo cabsitan? Maan maaliif cabti qabsoon uummata Oromoo bar cufaan? Maan shirii guddaa nagaa nagaa kaasan yuusaa wal jalaa yaatan wasappii fi imoo tuktukkii bakka takkaatti hin quuftanii suksukechaa yaatan. Omaa hin fiddanii, yoomumallee oma fiduuf hin deemtanii. Dandeenye warri gaafii tokko gaafachuu hin dandeenye, ka dubbatee dubbii tokko ofirraa buqqisuu hin dandeenye. Nu warri gaafatee gaafii deebii kennuu danda'u, warri gaafatee gaafii deebisiisuu danda'a malee, nu warra akkasii shukshukkadhe nam jala yaa'uun. Ergattuu hareeyyii banattani, ergattuun hareeyyiin isan jala isan shukshukkette sana jala yaatuti. Nu dhiira akkasiitiin ni dhiirnu qabatanii deem. Xiqqaa kennallee yoo jal deeman malee, nuti akka namaa jal hin deemne. Dhugaan nama jal deemna, nama hiriirsinee namaan deemna. Toftaa ammoo sobaanii hattuun namirra ijaaramtee namirratti hojjettu sun teennaan inni takkaa galalannee iyyuu hattuu nuun hin jenne. Akkam hattuu nuun jettan? Akkam ajajoo soonii kibbataa softeen hattuu jettan? Warri waan qabsoo hin beekne, warri waan qabsoo dira kan keessatti ala kan keessatti timan, ajajoo soonii kibbata ganna game eegi bara gamii qabsooftee dirree sunitti bokkaa fi roobii irra caametti, waraanni bilisummaa Oromoo yoo tana gargaara jedhe, yoo ajajaan tokko keessan dubbatin hattuu ta'e, hattuu ta'e sun gowwummaan uummata Oromoo gowwoomsaniin dabarte. Toftaa keessan kan dhaaba ofirraa. Kan toftaa uummati Oromoo san jalaan fudhatu, jaalattanis jibbitanii. Amma takka hattuu hin taane nu. Takka hattuu hin taane. 2000 jalaan Isayyaas Tigree suniifi Jaal Daawwit Ibsaa 2003 soonii kibbaa dhufanii akka hattuu hin ta'in sitti minaa bara, akka nu booranii hattuu hin ta'in sitti minaa qabsaa walakkisi. Soonii kibbaa dhufanii ambaalotti warraa boqochuu jiru. Jeeshiin endegeen keenyaan endegeen jalmarsiti gubbaa tanaas gaarii mizimaa diinii qabate. Baaggii deemanii nartuman lakkisanii biraa yaawanii baaggii beesen miyyuu. Gurbaan Booranaa ka jeeshaa lafaa fuudhee, yoo an kiyyib yoo an kiyyib dhara naan jedhu. Jaal Daawwit Ibsaallee narra lubbuun hin jira. Arri nami bakka sakkaraadha jira, Abdii Raggaasaa callaa warri du'ee dabre malee. Beesa sun lafaa fuudhee baaggii sun tuddufii baatee dhufeeni, waraana bilisummaa Oromootiin waan keessan yoodha jedhee kenneefi. Balchummaa akkasiitiif dhaadannoo akkasii qabna nu. Qabsaa walakkisi. Ejjannoon Booranaa ejjannoo akkasiiti. Ennan Booranii 2000 nurraatti hojjettanii qophooftanii. Wallaahi salphachuuf deemtanii, of hin salphisina. Uummati Oromoo haamisan kun salphatullee waan jiru natti fakkaatu. Abbaan an jedheef inni nuuf beeka. Dubbii an dubbadha keessaa waa fudhatuuti. Yoomumallee sal hin salphannu, yoomumallee hin diqqaannu nuyi. Bilisummaan uummata Oromoo ammoo waliigalteen dhufti malee, ijoollee waan bilisummaa Oromoo hin beekne, waan qabsoo Oromootiyyuu hin beekne, armi irraa jajaartanii tuktukki irraa horiitaniini sun tooftaa uummata Oromoo gowwoomsuuf hin yaalina. Eenyuun isan jala qabnu. Horii ankoontiin galchitanii waraanii bilisummaa Oromoo kaliit Wallaggaa malee cufu garaachaan bira batu jiru. Horiin sun baajetii uummata Oromooti, waraan ofiitii kenne, horii sun gadhiisuu qabdanii. Manna gootan mana godhuu hin dandeettanii. Isan dhiisii eenyuyyuu sodaadhuanii. Horii uummatii Oromoo qabsoo isaatiif buuse. Hattuu jettanii miseensota waraana bilisummaa Oromootiif deeggaroota waraana bilisummaa Oromoo taakaleeyyuu horii buusaa turte. Nu kucuf garee ijaarrannee bira yaan malee horii buusaa turte. Hattuu jettanii miseensotiin iyyattennaani, hattuu jettanii waraana bilisummaa Oromoo arrabsite. Hattuu afaan guutatee nama arrabsaa malee barbalchaa namni arrabsitu. Hattuun duubi hin ceertu maan taate afaan guutattee jaarsa waan jedhani, jaartii waan jedhani, intaltii sii badaa garaachofte. Jennaani, ayyoo beektaa, yoo hangabba cufaa hariyyaan tiyyaa akkas jetteen arrabsitii jennaan, adoo siin dursitee wama siin hin jenne tabalaa dhalti jedhiin arrabsii jetteen. Ennaan amma ajajooti soonii kibbaa uummati sitti iyyatte jennaani, ajajooti waraani bilisummaa Oromoo walii gala iyyatte jette, garaachaan bannee nu dhaqqabaa isiin jennaani, maal dubbatu warri suni? Dhaab isaanii tokko la himate, waan isaanii tokko la himate. Ilmi nama qara du'a namaan hin jenne waa caqasa. Waa caqasi, hamtuuf toltu keessa fudhadhu. Waa warri sun jedhe caqasi. Yoo atattu wetteen bara hoogganootii waraan sunii hoogganootii soonii torba moo soonii saddeetii harti ciiftee san caqasuu jirti. Sittattuu moo isa tattuu haankoonti lamatti horii uummati Oromoo buusi gargar galchitanii rarrafuu jirtan. Itti calliftan. Isa tattuu moo isani tattuu? Hattuun duubaa adoo hattuun jenneeni hattuu namaan jettiin baanan suni. Dhiirtii hattuu isaniin hin jenne deebitee uummati siitiin nu dhaqqaba jettee waa kadhatte. Walgayii guyyaa 18, guyyaa 17 takalee irratti. Nu dhaqqaba, waraanni bilisummaa Oromoo bakka leenjii cufayyatee nu dhaqqaba jedhee hattuu jedhanii arrabsanii. Namni ati arrabsiti bara waraana bilisummaa Oromoo kasaba Oromootiif jedhee ganna gameegii dhalate, umrii isaatiiyyuu qabsuma Oromoo sun keessatti dhiirtii hagam bira galtee harta tataa baate. Irri jirta amma duubnetti wakkifee jirta, hattuu taate. Hattootii nu isanii, hattootii horii uummata Oromoo liqimsa turte, hattootii horii uummata Oromoo waan feetu goote, gaariin bitattee manaan jaarrattee waan hagam goote. Hattuutti hattuu namaan jedha malee waan anna qaba qabsaa waan Oromoo waan waan takka hin qabu. Dadhabbii isaatiif madara isaa isa ciisuun malee, sab guddaa ganga'uuf salphatee ciisa malee, bari sirri hojjattee bulti ijoolleen achi keessaa haasofti sun. Sirri dagal dalagattee bulti. Sirri beesharattee bultii bari sirni dhiir sirri horachuu dandeettu dhiirtarti kee ciifti suni. Uf kabaja yoo kabaja qabaattan. Na waan barbaadan jedha, ani sanirrin keeyyadhu. Qabsaawaa Oromoo uummata Oromootiif jedhee biyyee buqqisee Yoo garaan garaan beela micciiri biyya micciira nyaatu waraana bilisummaa Oromootiin waan hin jedhinaan. Warra akkaaf gar hin qabne. Hin jirtu ammoo qabsoon uummata Oromoo talama gowwoomsan amma hin jirtu. Yoo sabi gowwaa taate akka feeti godhu. Anatti siin jedhe. Yoo sabi gowwaa taate gartee ankootti torii galfachuun akka barbaaddan godha. Amma gowwummaan haftee dirree irratti hafte, gowwummaan ammaan tan hin jirtu. Jaalattees jibbite. Dhalaaf kormaalleen qabsoon uummata Oromoo eenyuyyuu wal qixxee. Diinas firas diinayyuu kootti jedhanii ofii yaamanii hirmaachisanii. Qabsoon uummata Oromoo eenyuyyuu wal qixxee. Omaa fiduu hin dandeettani. Waan takka. Wanni isan fiddan yoomumallee hin jirtu. Jaalattanis jibbitanillee. Ammoo akkanaan uummata Oromoo sammuu taphannaalleen kiyyib keessanii sanirraa hanqachuuf deemti. Soba keessanii soba kophee naqatee yaa'u. Bilisummaan akkana, bilisummaan dhiirtummaan bilisummaa fidduu bar dhiira akkasiitiin hini. Dhiirsaba gargar qoodduun hini. Dhiirsaba tokko goota chochoota malee. Dhiir uummata Oromoo tokkummaatti qabdee dhoorte malee na callaa sii beeka. Kuta tokkoon kuta lama wal qoonnee wal bilisoomsina. Sun gowwaan akkasii eenyu kasanam gowwoomsuuf yaatan. Hin jira. Hin jiru. Yoo toftaa taate toftaan kashafe uummata Oromoo giseen harka addeeffadha. Qabsoo Oromoo nyanyaasuu dhiisa. Horii ankoontiin naxxanii gargar qoodattan suni uummati gowwaan ammaan tan hin jiru. Horii umma waraana bilisummaa Oromoo gadhiisaafi. Gadhiisuullee baattan ammoo uummati Oromoo dhaga'eefi waan rakkoo warra harka qabdu. Hatattuu jetti moo hatattuu jechuu baatte? Siin naa kenni hin jenne, siin kadhanne. Ati deemi garsi garum quba rimootaati rimootii garuma qubitti si qaban fiigi. Omaan fidduu fiigi sun fiddaa malee. Nu yoomumallee rimoota namaan taanu haqa arda barte mataa lafa kenne rimoo akka rimoota namaan dalannu haqirra dhaabbanne dalanna, haqa wallaalchi kenna haqirra dhaabbannaa uummata Oromoo. Ata keessan qabdu mammaree si dhoossa, mammaree si awwaalaani kiyyib keeti sirraan qatti. Isanii warra dhuqqisaa yaa'uufiif warra akka waan qabsoon uummata Oromoo sirii taate, akka waan qabsoon uummata Oromoo sirii taate shukshukketanii wal jala ayyaatanii gartee zeeroo irra tafuuf yaatanii. In kiyyibdanii. Hin jirtu gowwummaa nama uummata Oromoo gowwoomsan. Nami san nami namaaf gowwoomamu waan jiru hin se'u. Bilisummaa barbaanna malee nu gowwummaa maatu hin barbaannu. Hin nyaachisin, hin obaasini. Daandii tokkotti luuccessii qabsoo Oromoo. Eenyuun hin baqatiin, qabsoon ta'u uummata Oromoo kutaa 11ti. Eenyu namni ati baqattuun? Taa eenyuuti? Eenyu eenyu balleessite, eenyu ol kaasita? Hin jirtu. Nami san balleessitanii kaasitan hin jiru. Banni nuun cufu waliin dachii galla malee. Kiyyibaan akka kiyyibduun jedhin hin taa'u jedhanii namirraa. Dhugaa isanitti himini isanii shukshuk nam jalettanii yaatan kun tokkollee na dabattanii hin teteettanii. Viidiyoo teennallee yaande haaquun beektu. Sodaattu sodaaf deemtee waraabde. Sodaaf dhattee waraabde, maaliif haqaa? Soda malee dhufe dubbadhe, soda malee dhufe haasaa. Maaf haqa? Yoo sodaadhe hin oola. Waan irra sodaadhe hin dubbadhu, yoo afaan kiyyan baatu. Saxxalee taawa. Waan hin sodaatin ammoo eenyumayyuu irri hin qaqqabnu. Dhugaa dhugaa gatteennee walitti himnee dhugaa taala nu galcha. Yoomii dhoffatan? Yoomii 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 luuxan? Hin jirtu. Hin jirtu qabsoon ta'u uummata Oromooti. Luuxan deemisee hafe ammaan tan. Hin jiru. Namni dhossanii nyaatanii mammaranii akka goollichi dheengee kiisii keeyyattanii galchitan hafe ammaan tan. Hin jiru. Hin jiru anatti saniin jedhe. Yoo banneellee waliin, yoo bilisoomnellee waliin. Hin jiru. Ammoo soonii kibbaa balleesse, sooniin lixa gajjaa irrattiin tooftaa sobaatii kijiba suni. Soba gugurdaa kophee naqatee yaa'u tanatti waraana bilisummaa Oromoo na qabsina. Hin jirtu. Hin deemtu qabsoon achirraa. Hin deemtu, jaalattees jibbitee. Shukshukkii teessan dhaga'uu jirra. Waan isan haasoftaniif, waan isan dubbattaniif, waan isan hojjettan cufaa isanirraa calaqqifti, fuul keessanirraa calaqqifti. Tooftaan keessan. Eenyu bilisoomsitan yoo qabsoo uummata Oromoo, qabsoo uummata Oromoo saba bal'aa kan ga'uun baqatan? Eenyu bilisoomsitan? Ee, malee. Hin jirtu namaleen. Ammi namuu walumaan. Jaalattees jibbite. Namuu walumaan. Anna jaaladhi siin hin jenna, jaalatte nas jibbite, ati nan bulchitu, ati nan oolchitu, ani watakka. Haqa kiyya callaa bakkaan ga'uu barbaada malee homa sirraan qabu. Qabsoo irra teessisaa. Akkisiin qabsoo waraana bilisummaa Oromooti horiin buumni irratti hojjedhaa. Wanni isan jettan cufaa gurreen kan jirti. Wanni nu qubi hin qabne hin jirtu. Akkisiin hin dubbanne hojjedh maal hojjatte, maal qarna manna dubbise, annami na dubbise koo dubbadhe naan jedheef hin dubbanne bar. Yaadi sammuutii keessa fudhadhe dhufe taa'ee dubbadhe. Ka beekumsa kan keetti hin daratin wallaalchi kiyyaan gattaa'ee waan uummata Oromoo dubbadha. Dubbachuu namni na dhowwu hin jiru. Haagi bilisummaan galmi hin gahin tas waan an gaddeebise hin deebi'u. Dhuga irratti leenii gallee waliin chochoona. Haati gowwoomsite, haati moosifti hin jiru. Kijiba uummati Oromoo walii galaa takka. Kutaan 11. Aga tokko. Namalee hin hojjettan mantan. Namalee abbaan diinagdeena ajajaanan ittaanaanan wanni cufteen ani malee wanni cufteen anuma. No! No jedhee diduu qaba uummati Oromoo ka kutaa 11. Qabsoon ta'u uummata Oromooti. Keessa falaalleen. No jedhee dur dhaabbachuu qaba. Maan? Agi yoomi guyyaa kana matuma hooqannee san biriyaanee dabarra akkan. Yoo agi duri mataa hooqannee dabarree lubbuutti dhabamnee dabarre galati hin ta'ini. Yoo kennaan galati hin ta'ini maaniin galati hin taatu jetti intalti ilaalleetu ni isatti ilaallifadhu. Yoo agi qara nu balleessitanii nutti hojjettanii ganna gam qabsa uummata Oromoo cabxee bututtee oluma kaatee deemte galati hin ta'ini artiitti hiddi kennaan dhaabnee lafa ilmaan teennaa akkan dhalaa hormaan hiriirsinee jaarree galati hin ta'ini hiddi nurraa muuxeeffatanii jennaani amma waa beekatti dubbifattanii wallaalatti dubbifattanii faranjichitti dubbifattanii nu malee wataate nulleen keessum jirra. Nu malee nini hiddi achi qarga dhaabbate amma hidda irraa buqqimne armitii garaachaan araatuuti abbaan asitti hafe irraatti hojjannaan gurra kan nu calawwi quba qabna. Tofta keessan cufa irri geenne harka qabna. Tofta keessan cuf tokko tokkoon harka qabna. Nami nami irratti hojjadhaa jedhe ta waaqa walaale duuba ta isa callaa murteessee malee ta isa kana laalle. Saba takkisitti hin dabin, saba takkisitti hin cubbamin, kaallee nyanyaasee galcha, kaallee maraachise.